Ashamaar kafuuneerraa kun miidiyaa walabummaa saatalaayit televiziyoonii Itoophiyaatti amaduutiin dhageechifna oduu wajjiniin ana yaareed yaadateeti. Itoophiyaan yaa'ii jijjiirama qilleensaa UN soddomii lammaffaa kan bara 2027 akka qopheessituu fi filamuu ishee hordofee Dr. Geediyoon Xiimootiyoos pirezidaantii yaa'ii COP soddomii lammaffaa ta'uun ramadamanii jiru. Dr. Geediyoon hojii dhimma alaanee dabalataa hooggantoota hojii biyya keessaa qaamolee dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhaabbilee tumsitoota idil addunyaa waliin ta'uun qophii yaa'ichaa kan hoogganan akka ta'edha kan himame. Mootummaan federaalii carraa miseensonni dhaabbatichaa kennaniif galateeffachaa qindeessummaa Dr. Geediyoon Xiimootiyoosiin hawaasa eegumsa qabeenya qilleensaa waliin dhiyeenyaan hojjechuu fi qophii ta'uu odeeffannoon waajjira ministeera muummeerraa argame ni mul'isa. Namoota qorannoo vaayirasii Maarbargiin qorataman 73 keessaa 11 irratti vaayirasichi argamu ministeerri fayyaa beeksisee jira. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Namoota qorannoo vaayirasii Maarbarg qorataman 73 keessaa 11 irratti vaayirasichi argamu ministeerri fayyaa beeksise. Waqtaa vaayirasii Maarbarg irratti argamu ilaalchisuun ministeerri fayyaa miidiyaaleef ibsa kenneera. Ibsa kan kennan ministeerichaa Dr. Maqdas Dhaabaa akka jedhanitti weerarri vaayirasii Maarbarg yeroo gabaabaa keessatti to'achuuf naannolee Inistituutii Fayyaa Hawaasaa ummata akkasumas qaamolee garaagaraa waliin taanee hojjechaa jirra jedhaniiru. Kana caalaattis fooyyessuuf hawaasa dhiyeenyatti jiruu fi keessumaayyuu naannoo vaayirasichi jabaatu mul'ateetti laaboraatoorii sochaan qorannoo taasisuu eegaleerraa jechuun Dr. Maqdas Dhaabaa dubbataniiru. Alatti tamsa'inaa wallaansaa taasifamuu fi odeeffannoo vaayirasichaa wal qabatu miidiyaalee fi qaamolee garaagaraa waliin hojii hojjetamuu cimee kan itti fuudha jechuun eeranii jiru. Yeroo vaayirasichi mul'ateerraa eegalee namoota dhukkubsata waliin qunnamtii qaban jedhaman 349 irratti hojii adda baasuu qorachuun raawwatame keessaa 119 vaayirasicharraa bilisa ta'anii ba'uu isaanii kaasaniiru. Walumaa galatti namoota 11 vaayirasichaan qabaman lubbuun namoota 6 darbuu namoota 5 wallaansii hordoffii taasifamaa jiraachuu himaniiru. Hojii adda baasuu eeruu fudhachuu guyyaa mallattoo jalqabaa mul'ateerraa eegalee cimee itti fufeeras jedhu. Gama biraatiin biyyoota dhibee kanaan dura itti mul'ate waliin marii taasifamaa jiraachuus kaasaniiru. Hirmaannaa uummataa cimee itti fufuu akka qabu akkasumas odeeffannoo barbaachisuun akka tamsa'aniif kan godhamu ta'uu Dr. Maqdas Dhaabaa dubbataniiru. Isteeshinii fayyaa ta'ee dhaabbileen fayyaa hundi yeroo kamiyyuu eeruu fudhachuu ta'ee wallaansa kennuu qophiidhaas jedhaniiru. Dur fakkaatuun dhibeen vaayirasii Maarbarg naannoo Oromiyaa keessatti hangammaatti akka hin mul'anne biiroon fayyaa Oromiyaa beeksise. Too malee naannoon Oromiyaa bal'ina qabaachuu wal qabatee carraan dhibee kanaaf saaxilamuu guddaa waan ta'eef dhibeen kun kibba Itoophiyaa magaalaa Jinkam mul'achuusaa ministeerri fayyaa Itoophiyaa yeroo ifoomseerraa jalqabee naannicha keessatti akka hin mul'anneef hidhaa akka hin qaqqabsiisne biyyichi xiyyeeffannoo cimaa kennee hojjechaa akka jiru yeroo fayyaa Oromiyaa daayirektarri hooggansa balaa tasaa hawaasaa fi qorannoo obbo Gammachuu Shulii himaniiru. Kana malees dhaabbilee fayyaa sadarkaan jiran keessatti hospitaalota gurguddoo akka qopheessan taasisuun dhiyeessiiwwan ittisaa fi yaala fayyaa dhibee kanaa akka dhiyaatu taasisuuf keessumayyuu godinaalee saaxilamuu ta'anirraa xiyyeeffachuun hawaasa hubannoo uumuun hojiin bal'aa hojjetameera jedhaniiru. Hojii faana dha'iinsa dhibee kanaas cinaan hojjechaa jiraachuu hawaasaa fi ogeeyyii fayyaa qaamolee hawaasaaf itti fufiinsaan kan kennamu ta'uu obbo Gammachuun himanii jiru. Dhibeen vaayirasii Maarbarg dhufuu kun sadarkaa jalqabaatti mallattoolee dhukkubootaa biroo kamiyyuu mallattoolee akka qorriisaa, dadhabsiisaa namatti dhaga'amu, rakaasaa fi haqqee qubaa, maashaa fi busaa akkasumas qaamo'insaa kan qabu ta'uu himaniiru. Sadarkaa hammataarraa yoo ga'u garuu mallattoon dhiiguun qaamaa karaa afaanii funyaanii ijaa fi gurraa kanneen biroo qaama namaa keessaa ba'uu jiraachuu ta'uu dubbataniiru. Kanaaf hawaasni tuttuqqii dhukkubsataa fi dhangala'aa dhukkubsataa keessaa ba'uu of eeggachuun yeroo hundaa saamunaa bishaaniin harka isaa dhiqachuun saanitaayizarii fayyadamuu nama shakkamee adda baasuun of eeggannoo gara dhaabbata fayyaatti geessuu qulqullina naannoo fi dhuunfaa eeguun of eeggannoo taasisuun barbaachisaa akka ta'e himanii jiru. Hawaasni mallattoolee dhibee kanaa wal qabatan shakkii qabaatan qabsa bilbilaa bilisaa 6955 irratti bilbiluun eeruu kennuu akka qabu biyyichi dhaamee jira. Naannoo Sidaamaa godina Bahaa Sidaamaatti seenaa biyya kanaa keessatti qotee bultoonni heddichaa yeroo jalqabaa fi waggaatti si'a 3 maasii isaanii irratti oomishaa jiraachuu akkasumas oomisha bunaa gabaa alaa fi erguu kan jalqabanii yoo ta'u aanga'oonni heddichaa immoo qaamolee caasaa mootummaa keessatti rakkoo bulchiinsa gaarii fidan irratti
tarkaanfii fudhachuu miidiyaan walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa eddichatti argame mirkaneeffateetoo jira. Bal'inni oduu kanaa akkaataa nutti dhiyaata. Naannoo Sidaamaa godina Baha Sidaamaatti seenaa biyya kanaa keessatti qotee bultoonni eddichaa yeroo jalqabaa fi waggaatti si'a 3 maasii isaan irratti oomishaa jiraachuu akkasumas oomisha bunaa gabaa biyya alaaf erguu kan jalqaban yoo ta'u aangawoonni eddichaa immoo qaamolee caasaa mootummaa keessatti rakkoo bulchiinsa gaarii fidan irratti tarkaanfii fudhachuu miidiyaan walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa eddichatti argame mirkaneesseetoo jira. Waggoottan jijjiiramaa kana keessa hojiileen gaggeessitoota jijjiiramaan hojjetaman keessaa inni ijoon wabii midhaan nyaataa mirkaneessuun badhaadhina sadarkaa maatiitti gadi buusuu akka ta'e kan eeran aangawoonni olaanoo naannoo Sidaamaadha. Yeroo ammaa hojiileen isaan hojjechaa turanii fi jiran dhugumaan akka afaan isaanii lafarratti gadi bu'eetoo kan jiru ta'uu miidiyaan walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa eddichatti gadi bu'eetoo taajjabeetoo jira mirkaneeffateetoo jira. Naannicha keessatti hojiilee hojjetame keessaa tokko naannichi akka of danda'u gaafa ta'u akkaataan hoggansa isaa bahaa fi dhiyaa kan jedhuun ta'uu isaa walqoodinsi bara wayyaanee akka irra hin deebineef xiyyeeffannoon waan hojjetame fakkaata. Baay'ee kan nama gammachiisudha. Godinoota naannoo Sidaamaa keessaa eessaati godina Baha Sidaamaa aanaalee 3 hanga 4 ta'an eddichatti gadi bu'ee sirritti xiinxaleeraa qotee bultoota dubbiseeraa fayyadamummaa isaanis mirkaneeffateetoo jira. Miidiyaan walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa taajjabbii isaa keessatti hojiileen naannoo Sidaamaa keessatti hojjetaman dhugumaan kan nama jajjabeessu ta'uu argusi. Hojiileen kun maaf sirritti uummataa fi ifa akka hin taane gaafii itti ta'eetoo jira. Rakkoolee harkifannaa pirojektoota akka biyyaatti uummataa fi mootummaa sakaalee qabeetoo ture naannoo Sidaamaa keessatti keessattuu godina ilaalaa turre godina Baha Sidaamatti fala akka argate hubanneetoo jirra. Pirojektoonni ji'oota muraasa keessatti akka biqilaatti gaafa ol biqilanii xumuraman ijaan argine ilaallee kaameraa keenyan fudhannee jirra. Gamoon hirmaannaa ummataanii tajaajila adda addaa ooluu fi hojjetaman ji'ootan yoo xumuraman argineetoo jirra. Riqichoonni gurguddoo fi daandiin baadiyyaa wal qunnamsiisuu fi heddummina qaban bifa salphaa ta'een yeroo gabaabaa keessatti hirmaannaa ummataan yoo hojjetaman argineetoo jirra. Akkuma qotee bultoonni nuuf mirkaneessan naannoo Sidaamaa godina Baha Sidaamaa keessatti wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi waggaatti si'a 3 oomishamuu akka danda'ames eddichatti gadi buunee ilaallee mirkaneeffannee jirra. Akka fakkeenyatti kilaastara garbuu iddoo tokkotti ilaalleen lafichi boloqqee fi boqqoolloo irraa oomishamee akka ture garuu yeroo ammaa garbuu biiradhaan kilaastaraanii oomishameetoo jiraachuu isaa mirkaneeffanneetoo jirra. Kana qotee bultoonnis nu mirkaneessaniitoo jiru. Hojiin kun gara biraatittis akka muuxannoo gaariitti akka babal'atu isaati yaada isaanii dhiyeessa. Gama biraan qonnaan bultoota oomisha bunaa irratti bobba'an eddichatti argamuun miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa haala jiru erga ilaaleen booda hojiiwwan bara jijjiiramaa kana keessa gama oomisha bunaanii naannoo Sidaamaa godina Baha Sidaamaa keessatti hojjetaman abdii kan namatti horane ta'uu mirkaneesseetoo jira. Akka fakkeenyatti qotee bulaan naannoo magaalaa Daayyeetti baroota 5 kana heeyyama bunaa ala erguu argataniin sanyii buna filachuu irraa kaasee hanga kunuunsi xumuraa oomisha irra gahan itti haala jiru yoo ibsanitti hojiin kun akka biyyaatti muuxannoo guddaa akka ta'uu danda'u isaati mirkaneeffateetoo jira. Nugusee Naaree Baalaaloo. Maqaan koo Nugusee Naareen jedhama. Qotee bulaan yeroo ammaa buna ala erguu erga jalqabee waggoota jijjiiramaa kana keessa kan argine. Ani ergan buna ala erguu jalqabee waggaa 5 ta'ee jira. Yeroo duraa akka naannoo Sidaamatti anatu buna ala erguu jalqabe. Mootummaan kallattii baddaadhaa gadi kenneen ani fayyadamaa ta'eetoo jira. Amma abbaa qabeenyaa guddaa ta'eetoo jira. Waggaa 5 keessatti jechaadha. Buna kiiloogiraama 1,000 ta'u ergee tanan abbaa qabeenyaa guddaa ta'e. Warroonni biraallee anarraa muuxannoo akka baran barbaada. Yaw 1200 kiiloogiraam የመላክ እድል አገኘው። Gama biraan ogeessi qonnaa fi itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Baha Sidaamadha. Haala bunni itti bifa fooyyee qabuun oomishamu ilaalchisee muuxannoo jiru nuuf qoodaniitoo jiru. Nutis eddichatti dhaqnee kaameraa keenyan waraabnetoo jira. Hojiin kunis muuxannoo guddaa biyyaaf ta'uu danda'u ta'uu mirkaneeffannee jirra. የቡና ምርታማነት ሲባል Maqaan koo Mallasaa
Shugguxeen jedhama. Magaalaa Bansaa Daayee keessatti itti gaafatama waajjira misooma qonnaati. Bunni keenya qulqullina akka horatuu fi biqiltuu gosa gaarii daffisuurraa ka'ee teekinooloojii garaagaraa fayyadamuun fakkeenyaaf kompoostii fayyadamuun gosoota midhaanii akka boqqoolloo, warqee fi boloqqee fayyadamuun bunni keenya sadarkaa isaa akka eeggatu oomishaatoo jirra. Kanaanis bu'aa gaarii argamsiisaa jirra. Akka biyyaattis ta'ee akka addunyaatti biyya Ameerikaatti bunni keenya sadarkaa rikoordii cabsee jira. Warroottan 40 akka biyyaatti jiran keessaa tokkodha. Bunni keenya sadarkaa biyya Ameerikaatti kiiloon tokko qofti birrii 266tti gurgurame. ባለፈው እንደው ያለው ቡና ሪኮርዱን ሰብሯል። የዓለም 1 ኪሎግራም 266 ብር ኢትዮጵያ ተሽጧል። Godina Bahaa Sidaamaa keessatti inshuraansii fayyaa irratti hojiin hojjetamanii fi kunuunsi haadholiif daa'immanii fi muuxannoo akka biyyaatti ta'uu danda'an akka jiran hoogganaan hospitaala Boonaa yoo dubbatan miidiyaan isaati dhimmicha dhugaa ta'uu qaama heddichatti argamuun mirkaneessee jira. Hojichi dhugumatti biyyi kan irraa barachuu qabdu akka ta'es mirkaneessetoo jira. Hawaasni heddichaas inshuraansii fayyaa irraa fayyadamaa ta'uus dhugaa baheetoo jira. እንክብካቤው ከፍ ያለ ነው። በጣም ታቅሜ Tajaajila inshuraansii kan fayyadu akka waliigalaatti ilma namaa hundaafi. Ani waggaa tokkoo fi ji'a 6 hospitaala kana keessa ciise. Tajaajilli hospitaala kana keessatti argadhe baay'ee namatti kan toludha. Ilmi namaa kamuu odoo tajaajila inshuraansii fayyaatti galmaa'ee bu'aa faayidaa argachuu danda'a jedheetoon yaada. Kan ani kaffale xiqqoodha. Faayidaan an argadhe baay'ee guddaadha. Kan ammoo mootummaan haala mijeessuu isaatii fi baay'ee galateeffachuun barbaada. ጤና መድን ለእኔ ቀርቶ ለሞላ ኢትዮጵያ ጠቃሚ ነው። Akka waliigalaatti hojiilee naannoo Sidaamaa godina Bahaa Sidaamaatti hojjetaman ilaalchisuun bulchaan bulchiinsa godina Bahaa Sidaamaa obbo Geezaachoo ibsa laataniitoo jiruun. ፕላስ ደግሞ አማራጮችም ስላሉን ሀብትም ስላለን ያንን ሰብሰብ አድርገን ተጠቅመን የነገ ትውልድ የተሻለ ኑሮ እንዲኖር አሁንም ህዝቦቻችን ከዙሪያቸው ያለውን ሪሶርስ ተጠቅመው ከድህነት ተላቆ የተሻለ ኑሮ እንዲኖር እንደ ብልጽግና ፓርቲም እንደ መንግስትም የተቀየሱና የታቀዱ ትልሞች አሉ። እነዚህንም ለመፈጸም በክልል ደረጃ ታቅደው ከወረዱት 4 ዞንና በሐዋሳ ከተማ የተዋቀረው ክልላችን ውስጥ አንጋፋው ዞን ነው። አንዱ ዞን ነው የኛ ምስራቃዊ ሲዳማ ዞን። ኢኮኖሚያዊን በሚመለከት አንደኛው ግብርና ነው የሚመጣው። ግብርና በእኛ ዞን አብላጫው ደጋማ ወነ ደጋማና ውስን ቆላማ ወረዳዎች አሉ። Maqaan koo Gizaachoo Neoreen jedhama. Naannoo Sidaamatti bulchiinsa godina Bahaa Sidaamaati. Akka mootummaa keenyatti paartiin keenya sagantaalee kaa'ee keessaa tokko wabii midhaan nyaatan of danda'udha. Kan ammoo inisheetivii garaagaraa akka naannoo Sidaamatti kaa'ameen lafa hektaara 34 qabnu hunda gosoota biqiltuu hundaa fi haala oomisha itti dabaluun danda'amu fi badhaadhina maatii dhuunfaa mirkaneessuun danda'amuun akkuma agartetti teekinooloojii fayyadamnee bu'aa guddaa arganneetoo jirra. Buna ilaalchisee qotee bulaan lafa hektaara 2 qabuuf heeyyamni hanga 220 kan duraanii dabalatee kan biraas kennamuuf jira. Kanaafuu qotee bulaan keenya yeroo ammaa daldaltoota yookaan fadaltoota of keessaa baasee bu'a qabeessa ta'eetoo jira. Kallattiidhaan buna isaa ala ergachaatoo jira. Kana mootummaan keenya tarsiimoo lafa kaa'een qotee bulaan keenya amansiisnee akka itti fayyadamu taasifneetoo jira. Fuuldurattis qotee bultoonni keenya lafa kallattii mootummaan kaa'e kanaan qaban akkaataa kallattii mootummaan kaa'een deeggarree kana caalaa akka fayyadaman taasisuudhaaf hojjechaatoo jirra. ከዚህም ባሻገር ከዚህ በፊት ከተሰጠ ቆየት ያለ ጊዜ ስለሆነ በአሁኑ ሰዓት የክልሉ መንግስትም አቅጣጫ ተቀምጦ በአሁኑ ሰዓት ለአርሶ አደሮቻችን ጥናት እየተደረገ ነው። በየወረዳው 2 ሄክታርና ከዛ በላይ ያገኙ አርሶ አደሮች አሁን ጥናት እየተደረገ ነው። ጥናቱ በዚህ ሳምንት ማጠቃላይ ይደረጋል ብዬ አስባለሁ። ወረዳዎች ደግሞ ሲጨርሱ ዞን አምጥቶ የዞኑ መንግስት ውሳኔ ሰጥተን አጣርተን ወደ ክልሉ አስተላልፈን ፍቃድ ያገኛሉ ማለት ነው። Dhumarratti tarkaanfii qaamolee rakkoo bulchiinsa gaarii irratti uummata makkaraarsan irratti fuudhatames ibsaniitoo jiru. ማህበረሰቡ ከነምኑ ያቀረቡ ሰዎች ከኃላፊነት እንዲነሱ ተደርጓል። በተለይ
ኃላፊነት ላይ ያሉ አዛዦች፣ መርማሪዎች፣ ምርመራ ክፍል ኃላፊዎች እሱንም አጥርተን አርመን ማህበረሰቡ ጋር ተግባብተን ወደ ስራ ነው የተገባው። ከለቲ ሞቱማን ናኖ ሲዳማ ካኤን ሲርና ሀቃ ለፋ ቀብሲሱ ፊ ኡመታ መሪሲፍኔ ቃሞሌ ረኮ ኡመታ ረቲ ኡመን ተርካፊ ረቲ ፉዳኔ ጅራ ገራ ፉልዱራትሲ ቆራኖ አዴምሲፍኔ ከፉዳኑታ ኑቲ አካ ሞቱማትቲስ ta'e akka paartii badhaadhinaatitti ummata keenya jiddu galeessa goonee ummanni keenya kallattii hundaanuu badhaadhina dhuunfatitti akka galu taasisuudha. Kanammoo akkuma argitanitti hojjechaa jirra. Rakkooleen yoo jiraate kallattii kamiinuu ammas ummata keenya jidduu dhaabbanneetoo furuudhaaf duubatti hin jennu. Isinis asitti dhuftanii kana nu gabaasu keessaniif baay'ee galatooma. ለምነት ውስጥ የገቡ ፋይል የሚያጠፉ ያጠፋውን የሚለቁ ጥፋተኛው ወጥተው ሌላኛውን ደግሞ በዛ ቦታ ላይ ጥፋተኛ ነው ብሎ የሚሄዱ ዳኞች ተለይተው አሁን ባለፈው ግምገማው አሁን አላለቀም። ወደ ሲ ደረጃ የተሰጣቸው አሉ ዳኞች፣ ቢ የተሰጣቸው አሉ፣ ኤ የተሰጣቸው ማህበረሰቡም የመሰከረላቸው፣ ግን ሁሉም ተሰብስቦ ሲገማገሙ ራሳቸውንም ገምግመው ያወጡ አሉ። ያንን ተከትለን በእኛ ዞንም አዛዡ ምንድነው 3-4 ወረዳ ላይ ፕሬዝዳንቶቹ ተቀይሯል። ወራና ራሽያ ወሊን ኢቲ ጅራኒ ዳቡ ፊ ከሮራ ነጋ USDS ተረቲ ወሊ ሁበኑራ ጋሙ ዩክሬን ቤክስፍቴ ጅርቲ ደበለቶ ዱከናፍ አዲሱ አበባ Waraana Raashaa waliin itti jiran dhaabuudhaaf karoorri nagaa USDS irratti wal hubannoorra ga'uu Ukraine beeksiste. Ameerikaan torbee darbee karoora nagaa qabxii 28 qabu kan waggaa 4 waraana Raashaa fi Ukraine gidduutti gaggeeffamaa ture xumuraaf qopheessitee ifoomsiteetti. Ukraine karoora nagaa irratti waliigalteerra ga'uu gabaasteetti. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp miidiyaa hawaasummaa isaa irratti maxxansa isaaniin karoorri nagaa karoora jalqabaa irraa fooyya'uu isaa ibsuun teewwan dabalataa gamlachuu irraa dabaleeraas jedhanii jiru. Pirezidaantichi itti dabaluudhaan ergamaan addaa koo Steve Witkoff pirezidaantii Puutiin waliin Mooskootti akka wal argan qajeelfama kenneeraas jedhaniiru. Yeroo wal fakkaatu barreeffama raayyaa ittisa biyyaa Diriskool lammii Yuukireen waliin wal arguus jedhanii jiru. Raashaan gama isheetiin wixinee waliigaltee nagaa Ameerikaa yaada dhiyeessite irratti yaaddoo qabu ibsaa jirti. Ministeera dhimma alaa Raashaa Sergey Lavrov akka jedhetti qophii waliigaltee nagaa haaraa Ameerikaan qopheessite roobii ganamaatti terminii ni geenya jedhanii jiru. Moskoon bu'uura Ameerikaa jalqabaa ni deeggarti jedhameera. Garuu haala jijjiiramni bu'uuraa itti taasifame irratti bu'uura addaa ta'a jechuun Sergeen akeekkachiiseeru. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumureetoo jira. Qophiilee miidiyaa walabummaa saatalaayitii televezyiinii Itoophiyaa biraafan wajjiniin turtii gaarii.